Jaalalaa. Jaalalti madda onneeti. Onnee takka irraa manditee gara onnee taanitti dhangalaati. Onnee fi onnee walitti hiiti. Onneen lamaan ala galgala FM irraan wal qunnamti. Sagantaan kun sagalee kurriftuu jaalalaati. Kurriftuun jaalalaa onnee tokko madditeeti jecha taatee dhangalaati. Yaada onnee keessanii lakkoofsa sanduuqa poostaa keenya 1652 akkasumas lakkoofsa SMS keenya 8886 yoo nu biraan geessan nama jaalatan biraan isiniif geenya. Kurriftuu jaalalaa. Sometimes in our lives we all have pain. Hageessu sagantaan xiyyaa ta'uun irraa buqqaatiin gara FM Harariin sagantaa kurriftuu jaalalaa yaabbattee jaalallee xiyyaa taniin akkaan jaaladhu MF M. Xalayaa tana hoggaan barreessu yeroon halkanirraa sa'a 7:15dha. Ati amma hirriiba akkam keessa akka jirtu hin beeku. Garuu nama sababa jaalala teetiitiin halkanii fi guyyaan tokko itti ta'e yeroo addunyaan itti boqottutti kan kophaa rakkatuuf furmaata maal laatta M. Garuu garaan kee hangam jabaadha. Hangamuu obboleeyyummaan si kabajus jaalala keessa kufuutittaaf tattaaffiin hin godhin hin qabu. Ati garuu hangasuma takka na booji'uuf hidhatte. Alaa mala kee bareedaa dura dhaabbachuu hin dandeenye na laaffifte. Akka leencaatti bookkiseetiin akka horbbootti miila kee jalatti kufe. Osoo na wajjin jirtu akkaan si'aatu amma amma sagalee tee dhagee akkaan barbaadu asiin tura bilbilaan siif himeetiin jira. Ati garuu booji'amuu hoggaa agartee boona jalqabde. Onnee tolaaltee mataa ol qabatte garuu maaliif? Si jaalachuun koo badii ta'eeti mee deebisaa naaf himi. Ati arra boontus garaan koo nama boonu jee sarraa murachuu hin dandeenye. M. Yeroo hundaa waan hin qoosuuf imimmaan kiyya akka qoosaatti ilaaliniitii naaf na himni. Garaa kiyya siif booyu ni gartaatii garaa natti hin jabaatin. Rakkoon tiyya siif galtee yoo jiraatte qubee laa qofa barreessiitii miseejiidhaan naaf ergi. Hangasuu naqeetti M. Hararraa asuma Harartii tan argamtu MF. Sometimes in our lives we all have pain, we all have sorrow. Khaniin lafa fagootti yaadaa ture, khaniin jaalala isaa yeroo baay'ee dheebochaa ture. Yeroo sanitti haalaan akkaan si jaaladhu naaf hin beektu turte. Garuu ati yeroo sanitti haalaan na wajjin taphatta turte. Natti dhiheenyi kee, qoflaa fi taphni kee, haalaa fi amalli kee, kabajaan ati anaaf qabdu haalaan garaa na nyaachaa ture. Ani garuu yeroo sanitti haalli kee guutumaan guututti sitti na dhiheessee ture. Atis garuu walitti dhufeenyi anaa waliin qabdu haalaan nama gammachiisa ture. Osuma akkanatti walitti dhihaachaa jirru anis akka tasaa kolleejjiin barnoota jalqabeetiin ture. Atis akkasuma barnoota qophaa'inaa barachaa turte. Hawwiin kee yuunivarsiitii seentee barnoota kee haala gaariin xumuruudha hawwiin tee tan jalqaba. Anis barnoota kiyya itti fufeetiin haala gaariin barachaa ture. Atis akkasuma qorumsa qophaa'inaa fudhachuun qabxii gaarii fiduun gara yuunivarsiitii na biraa boqotte. Akka tasaa ta'ee yeroo sanitti si gaggeessuu dhabuu kiyyatti haalaan hin gadde ture. Haala kanaan atis deemtee yeroo baay'ee wal hin argine. Anis haalaan si yaadurraa kan ka'e yaada keetiin liqimfameetiin ture. Akka tasaa tahee atis yuunivarsiitii irraa boqonnaadhaaf dhufteeti turte. Garuu guyyaa tokko anaa hojiirraa gara manaa deemuu na arguudhaan haalaan rifattee naas dubbisuu sodaattee gara manaa deemte. Akkasuma akka tasaatti ayyaanni jaalalaa guyyaa lammaffaatiis walitti nu fide. Atis if jajjabeessuudhaan natti dhihaachuudhaan haniyyee jechuun nama keessaa na yaamte. Anis if booda garagalee yeroo si mil'adhu si beekuu hin dandeenye. Jireenyi yuunivarsiitiidhaa haalaan si jijjiire. Akram si beekuu hin dandeenye yeroon siin jiru. Anuma Akrami, Akram keeti hayaa naan jette. Oo haalaan hirrifadhe. Akkami nagaa fayyaa si gaafachuudhaan yeruma sanitti bilbila kiyya na harkaa fudhachuun akka boqonnaaf dhufte naaf ibsite. Garuu anaas barbaadaa akka turte naaf himte turte. Anis haalaanin gammade si argachuu kiyyatti. Yeroo boqonnaa keetitti yeroo muraasa wal argine jaalala haalaan nama hinaafsisu waliif kennaati turre. Amma garuu boqonnaa kee xumurtee gara yuunivarsiitii deebi'uudhaaf qophiirra jirta. Jaalaltiin siif qabu yoomiyyuu hin irrattu, yoomiyyuu sin irraanfadhu, siin jaaladha. Nagayaa fi jaalalaan gara yuunivarsiitiitti akka deebitu siif hawwaa. Jaalalaan siif qabu siif ibsuudhaaf jechaatu natti xiqqaata. Akramiyyee siin jaaladha. Nagayaa fi jaalalaan naaf ture. Hani asuma Harar irraa yeroodhaaf asuma Hararitti kan argamu Akramiif. Sometimes in our lives, we all have pain, we all have sorrow. Wahundaan dura salaamtaan tiyya bakka jirtutti siif haa geessu. Samiiraan iddaan sudaan gaafii takkaan si gaafadhaan lubbuu fi dabarsanii namaaf kennuu caalaa kennaan guddoon addunyaa tanarraa maaltu jira? Nama si amanee lubbuu isaa siif kenne badii takkaan maletti gantee onnee jaalalaa qulqulluu madeessuu caalaa yakkii maaltu jira? Mee waggoota lama jaalalaan dabarsine yaadadhu. Mi'a jaalalaa wajjin habbuuqqachaa turre san yaadadhu. Waadaa waliif gallee turre, imimmaan jaalalaa waliif harcaasaa turre san hunda. Yeroo walagarree hunda jaalala teenya gara sadarkaa olaanutti ol guddisuudhaaf yeroo itti bultiidhaan walitti hidhamnu eeggachaa turre. Hanga ati barnoota kee fixattee guyyaan sun gahu hangam takka akka obsaa turre ni yaadatta. Ati edaan hanga barnoota kee fixxutti yeroo ce'umsaa na godhachaa turte. Barnoota kee fixannaan tasa guyyaa keessaa badii takkaan malee naan oolte. San bira kuttee bilbila koo kaasuu jibbite. Samiiraan xalayaa tana eegaluu malee xumuruu hin dandeenye. Imimmaan jaalalaa hoggaan harcaasuun si kadhachuu fi miti. Waggaa lamaan dabre waan hin siif jechetee yaadadheeti malee. Ati osoo beektee har'aa naaf kennuun hin malu ture. Har'a beekuu baattus gaaf tokko gaafni hubattee dachaa lamaan boochuu ni dhufa. Yerootti dhiifama na gaafachuuf illee carraa hin arganneetu dhufata. Namni jaalala irratti gafuu hojjete isa irrattis gafuun hojjetamuu hin oolu. Osoon si jaaladhuuf eega na jibbite, osoonan si kabajuuf eega kabajaa naaf dhabde maaliin godha silaa'u? Wanti nin jiru yoo jiraatte addunyaan faraqaadhaati. Yooniin hangafuu sirratti hojjedhe malee maayyiitee argumaaf hin jira. Lubbuun jiraatu immoo siin dhabaan xiqqollee mamnee turan. Nagaanu kee hoggaan dhaabee mudhiin na jitte naasuuni. Yooniin gafuu sitti hojjedhe malee siis gayuuf jiraatti faaraqaa. Samiira xalayaa maayyii tanaan salaamtaa maayyii sitti dhaammachuu kiyyaatiin jecha walaloo gabaabduu tanaaniin nageette siin jaa. Onnee tiyya siif banee itti waartaa hamilee jarjarsee si faarsee hubannoo takkaan malee amma akkamaa ta'u si dhabee garaan si bare duraanii maltuu gaarfate boo'ee maal tararee. Numaan obsee illettuu hogoraan akka keen ta'u boortaatuun namaaf hin illee maaliin godha silaa'u. Dirqamaan malee bishaan fedhee qarreen bahu eega sitti fakkaatte mee beenu kaasiif haa ta'u. Takkaamamee hin beeku waan naan jettu mara si amanuu tiyyaatu deebi'ee na miidhu jira. Ansiifin jira humaan yaadinarra jechi kee haguuggi ani hin beekne firra. Hamtuu siin qabdu onneen too hammamuu miitu gaarumaan siif hawwa ani bakka ati deemtu. Dhiifama naaf godhimee daguttillee balleessu gargar baane jee garaa sin ammaysu. Siifin yaadaa ture lubbuu tiyyallee dursee hamma taayitaa tiyyatti maalin sirraa hir'ise? Duraanis galata sirraan barbaanne jaalala malee anaaf hamilee gadhabde beenu sirraa oole. Anaaf hamilee gadhabde beenu sirraa oole. Jaalallee kee kan duraanii Mahammad Tuqaa har'aa asuma magaalaa Hararitti tan argamtu Samiiraadhaaf. Sometimes in our lives, we all have pain.